Akkam jirtu kabajamoo fi jaalatamoo dhaggeeffattootaaf daawwattootaan chaanaalii Irkoo Miidiyaa odeeffannoowwan yeroo kanaaf qabannee kan isin biraan geenyutaa chaanaalii Irkoo Miidiyaatiif kanneen aaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Viidiyoo kanas laayik gochuudhaan eegala. Akkasumas yaada keessan koomentii jalatti nuun ga'a jechaa oduu waliin anseenaa Zawudeeti. Oduu hangafootaatinaan eegala. Godina Gujiitti balaa lolaa mudatee lubbuun namoota 4 darbuun ibsamee jira. Bal'ina odeessa kanaa qabannee jirra. Kan isin biraan geenyu ni ta'a. Obbo Ahmed Shidee Damee Faayinaansii hoogganaa cimaa ta'uudhaan filatamee jira. Bal'ina odeessa kanaas qabannee jirra. Kan isin biraan geenyu ni ta'a. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen manneen jireenyaa 907 lammiilee harka qalleeyyiif dabarsanii laachuun ibsamee jira. Bal'ina odeessa kanaas qabannee jirra. Kan isin biraan geenyu ni ta'a. Egaa bal'ina odeessa kanaa fi kanneen biroo qabannee jirra. Hanga xumura odeessa keenyaatti turtiin keessan waliin haa ta'u. Odeessa keenyaa jalqabaatiin oduu gaddisiisaa dhagaameen godina Gujiitti balaa lolaa mudatee lubbuun namoota 4 darbuun ibsamee jira. Egaa godina Gujii aanaa Adulaa Reeddeetti balaa lolaa mudateen lubbuun namoota 4 darbuun ibsamee jira. Aanaa Adulaa Reeddeetti rooba cimaa kaleessaa waareebuudhaan sa'aatii 11 hanga sa'aatii 2 roobuu hordofee balaa lolaa mudateen lubbuun namoota 4 fi qabeenyi barbadaa'uun ibsameera. Abbootii warraa 34 qeefii qabeenya isaanirraa buqqa'uunis eeramee jira. Bulchaan aanaa Adulaa Reeddee obbo Waldee Dhugoo fi koreen qindeessituu aanichaa iddoo balaan itti mudate kana daawwachuun maatii namoota lubbuun darbanii jajjabeessuun ragaan koominikeeshinii godinicharraa argame ni mul'isa. Egaa nutis gama keenyaan maatii gaddii mudateef jajjabina hawwina. Odeessa keenyatti aanuun obbo Ahmed Shidee Damee Faayinaansii hoogganaa cimaa ta'uudhaan filatamee jira. Baroon hoggansa Afrikaa Ministeerri Ministeera Maallaqaa obbo Ahmed Shidee Damee Faayinaansiin hoogganaa cimaa jechuun filatee jira. Obbo Ahmed Shidee guddinni dinagdee fi tasgabbiin akka argamu bu'aa argamsiisaniin hoogganaa cimaa bara faranjoota 2024 ta'uudhaan filatamanii jiru. Odeessa keenyaa itti aanuun Aadde Adaanech Abeebee manneen jireenyaa 907 lammiilee harka qalleeyyiif dabarsanii laatanii jiru. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee manneen jireenyaa 907 lammiilee harka qalleeyyiif dabarsanii laatanii jiru. Aadde Adaanech ayyaana soomaayikaa sababeeffachuudhaan manneen jireenyaa haaraa ijaaramanii fi haaromfaman 907 jiraattotaaf dabarsanii jiru. Jiraattonni carraa kan argattan baga gammaddan jechuudhaan Aadde Adaanechiif fuula miidiyaa hawaasummaa isaan irrattis maxxansanii jiru. Odeessa keenyatti aanuun mootummaan Itoophiyaa yaaddoo biyyoonni lixaa hidhaa gaazexeessitootaa irratti ibsan balaaleffataniitiin jiru. Addunyaan walbummaa pireesii addunyaa ilaalchisuudhaan dippiloomaatikiin biyyoota 18 Finfinnee keessa jiran Ameerikaa fi biyyoota miseensa gamtaa Awurooppaa dabalatee ibsa waloo baasaniin gaazexeessitoonni osoo hojii isaanii hojjetanii karaa haqa hin taane hidhaman akka gadhiifaman gaafatan. Ibsa kan hordofee mootummaan Itoophiyaa immoo Itoophiyaan michoota ishee fi qaamolee dhimmichi ilaallatu waliin hariiroo ijaaruu akka qabdu eeruudhaan ibsi waloo kun garuu hariiroo gamlameef kan fayyadu miti. Akkasumas biyyattii keessatti tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuun kan xiqqeessudha jechuudhaan fudhatanii akkasumas fudhatama akka hin qabnellee dubbataniitiin jiru. Egaan kabajamoo fi jaalatamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota chaanaalii Irkoo Miidiyaa odeeffannoon guyyaarraaf qabannee kana fakkaata yeroo biroo odeeffannoo kabroon hanga walitti deebinutti turtii gaarii.